Duniyaa si bira haa guutu. Amiin. Fayyaa si bira haa guutu. Amiin. Iimaana si bira haa guutu. Amiin. Ilmi si bira haa guutu. Amiin. Homaa si dhibin. Amiin. Barakaan obbo. Amiin. Diinaa kennite Rabbi waan mara si haa kennu. Akkas. Ee wallaahi mee qaama bira kaafna ustaaz. Ila tole. Bilbila Hamza. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Rabbi isin irraa jaalatu. Asillee nagaa erginaara walaanaa. Maal jettame? Akkam fayyaa jirtu? Nagaa akkam? Birriin sesseenaa jira, haasawarra waan jirruuf laaluu hin dandeenye. Kaa booda laallaa, Rabbi barakaa si haa godhu. Ulfaadhu, ulfaadhu, umriin kee amaana, barakallahu fiik. Eessarraa bilbilta? Itoophiyaa. Itoophiyaati. Ahaa, tole tole, maasha Allah taate. Caffeerraa dawwaltee godhe, Caffee Oromiyaati. Muummee jirta, muummee jirta ammallee, Rabbi muummee si haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hayyaaka Allah, hayyaaka Allah. Komantii nu dubbisa. Hussein Ahmad Baale jedha. Hussein Ahmad Baale anillee 5,000 ni kennaa jedha Abu Musab. Rabbi si haa kennu abbo. Ol deemi qanani. Rabbi si haa qananiisu. Tilileena Rabbi si haa isin haa kennu wallahi. Ummata arjaa, ummata hisdii hin qabne, ummata wallahi Rabbi ol isin haa fuudhu takka takkaan durooma. Mu'aaz, Ustaz Mu'aaz Naziifillee jala jira. Allahu akbar, maasha Allah. Rabbi isin haa kennu, kennaa dhumata hin qabne. Binne bara konkolaataa. Akkas akkas. Haganaa miti. Wallahi. Komantii dubbisa jedhan. Rabbi ol isin haa fuudhu, ol deema. Qanani'aa, Rabbi isin haa qananiisu. Wallahi waan isin kennitan kana Rabbi malee namni jazaa isinii hin deebi'in. Ustaaz Mu'aaz Naziif hin jenne ree? Ijoollee teen abbo. Akkana. Ijoollee barnoota irra jirtu abbo. Akkana, wala. Abdii boriiti. Akkan. Bara akkasi. Wallahi. Abdii borii ta boriin abdan. Jaami'aa mootuu Madiinaa Rasuulaa keessatti baratti. Sallallahu alaihi. Rabbi isin haa milkeessuu, Rabbi ol isin haa fuudhu. Qabxii gaariin nuu gala. Oromoon guutuun barama warra waa baratu kanarraa abdii qaba. Akkasi wallahi Wanni tokko Mu'aaz. ka jiru beeytani. Ustaaz kottaa malee Oromiyaa jiitu 10,000 jettee moo? Allahu akbar. Rabbi si haa ciisu abbo. Allahu akbar. Yeroo makana dachiin teen gogin, qaamni keen gogin. Allahu Jiidhi abbo. Akkana wallahi. Maqaa bareeda baafattee, Rabbi si haa bareedu. Allahu akbar. Ustaaz Mu'aaz Naziif. Wayita siyaasaa satti qoli buune beeytani. Afoina lillahi jennaan abbo. Fa'afu wasfahu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Ustaaz kottaa. Mujaahid Umar. Mujaahid Umar. Riyaala 1,000. Allah. Riyaala 1,000. Wallahi. Mujaahid Umari. Mujaahid Umar. Akkuma maqaan fakkaatuuf kenne dhiisa. Allahu akbar. Mujaahidii bara. Mujaahidii karaa jaanutti Umar. جاهدوا بأموالكم Wa anfusikum. Akkana kana du'aayyuun Ustaaz godhinaa. kottaa malee Ibrahim Abdul Majid. 10,000. Ibrahim Abdul Majid. Abdul Majid 10,000, Allahu akbar. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Allahu akbar. Wallahi Rabbi isin haa Warri milkeessu. maqaan babbareedu kun Ila ila ila, ammas taanaani hawaasa keenya, hawaasni keenya ka Harar ka makiinaa bitallee, bilbila kaaftanii ka makiinaa bittanillee, hawaasni keenya ka sikkoo mandoo ka arjooma Riyaaditti gootanillee, marti keessanuu kabajatu isinii mala. Rabbi ol isin haa fuudhu. Wallahi waan isin taatan guutu ka maqaan dhayiniif ka maqaan guutuu dhahamtellee, birrima makiinama gurgurame san irratti waa daballeetiin haa bitamtu, akka haa bitan, haa yaabbatan. Kottaa ka falfalaa mucaa Afrikaa. Falfalaa mucaa Afrikaa. Maali maqaa kana? Riyaala 500 jedhe. Falfalaa mucaa Afrikaa. Falfalaan Oromoo afaan Oromooti. Afaan Arabiitti saahireedha. Falfala mucaa Afrikaati. Maqaa kanaa jijjiiru. Falfalaa miti, falafalaadha. Fala falaa. Falafalaadha. Ila jenneere Abdurrahman. Mucaa Afrikaa 500 jettan. Falfalaa miti jennaan, faladiinaati. Maal jennaan? Falafala. Fala fala. Falafala. Bara afaan Oromoo kuni bal'aadha. Asirri fatoo. Falafalaadha. Falafalaa jechuun nama waan sila rakkoo namatti ta'e tokkoyyuu fala argamsiisu Amma jechuudha. akkasii Rabbi sirraa haa jaalatu. Qubee dogongora barreesseenni Maqaan fala fala. Fala falaalami konkolaataa tanaaf fala itti godhuu dhufeenni haakima. Riyaala 500 kenne. Rabbi Maqaa jalaa dubbisaa deema. Kottaa malee abdii sabaaf jedhe. Birri 5,000 jedhama. Masha Allahu akbar. Rabbi irraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Maasha Allah. Rabbi si haa milkeessu. Sigara haa godhu. Abbaa ulfaadhaa kabajamaa wallahi. Ganda Amma xiqqeennaa waan Rabbi isin taraa hin meeshaa isaatti Amaariffaan. Kottaa kan malee. Kottaa kan malee. Sabboonaa ilma Harar jedhama. Sabboonaa ilma Harar. Qarshii 500 jedhe. Sabboonaa ilma Harar qarshii 500. Rabbi si haa kennu sabboonaa. Rabbi si haa boonsu homaraan. Ilmaan Rabbi si haa boonsu. Qabeenyaan Rabbi si haa boonsu. Ibaadaan Rabbi si haa boonsu. Guyyaa namni hedduu mataa gadi qabatutu dhufuu deema namni har'a. Hussein Ahmad. Hussein Ahmad Baale. Hussein Ahmad Baale. 5,000 jedhama. 5,000. Allahu akbar. Hussein Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi si haa milkeessu. Akkuma ati yaadde Rabbi si haa tayu. Wallahi akkas. Haa bitamtu makiinaan tun insha Allah binnee isin garsiifne. Kaalid Oromoo. Khalid Oromoo. 300 jedhe. Khalid Oromoo meeqa? 300 jedhe. 300 Khalid Oromoo. Maasha Allah. 3000 auzubillah. Eh? 3000. 3000 Khalid Oromoo 3000. Nageessoo Adam 3000. Allah. 10,000. Allahu akbar nageessoo. Oromiyaa Oromiyaa. Nagaha Rabbi sirraa hin fudhatin. Nagaha Rabbi sii haa kennu. Oromiyaa Oromiyaa Oromiyaa. 5000. 5000. Oromiyaan 5000. Allahu akbar. Maqaa Oromoo guutuu qabdi abboo. Oromiyaa itti bar lafa jiitu. Eh wallahi. Kennaa Rabbi ammootu nuu kenna. Allahu akbar. Akkasii bar. አንቀጣቅጡ በአማርኛ ጀዛኩሙላህ። Jenne reeshee. Jenne anqaxaaqituu jenne amma yeroo yeroo Oromooti ila gartanii tolchaannaa ijoolleen anqaxaaqituu bira tarree no. አንቀጣቅጡ jira. Ila Sheekh Abdurrahmaan Sheekh Abu Musab nama ajaa'ibaa ture abboo qeerroo ajaa'ibaa Jamaal Godii geettanii salaamu alaikum jedhe abboo. ተይ አስከሪያ jira. Kennaa salaama. ተይ አስከሪያ ጀማል ጎዲቲ Jamaal Godii. ሶታራሚ ismaami Haftee ammoo dhoon bire abboo. dhombiriin qofaa miti jala achi ajaadamsaatti Adaadamsaa. Allahu akbar. Gosoota baddaa baale. Akkana ganda ida keessa kabajamaa ture yeroo lachuu akkana. Maasha Allah Rabbi umurii si haa dheeressu Jamaal. Ol deemi kanani. Ol deemi ol deemi ammallee Wallahi Rabbi si haa Hamtuu kanani. Rabbi sirraa haa qabu. Kennuu baatu ay dhufee akkana nu laaluun kunu tilileen doora. Akkas wallahi. Ol deemi. Kottaa ustaaz kiyya. Ammoo Akkas sanyii jawaar. nasasi. Ammoo sanyii jawaar. Ammuu sanyii jawaar. 5000. 5000 ammuu Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi si haa milkeessu. Yaadaa muraada kee Rabbi si haa gayu. Rabbi si haa guutu. Ilma jawaar hin taru Rabbi si haa kennu Allahu abboo. akbar. Beekumsaanillee, diiniinillee, bareedumsaanillee, dubbiinillee, mul'ataanillee. Keessa taru Rabbi si haa kennu. Kottaa ammallee naatii ooroo jedha. Naatii Ooroo jedhe. 6000. 6000 naatii Ooroo. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi si haa milkeessu. Yaadaa muraada kee Rabbi si haa kennu. Yusuf Muhammad 1400 jedhe. Yusuf Muhammad. Yusuf Muhammad 1400. Maasha Allah. Yusuf kenna Rabbi sirraa haa jaalatu abboo. Rabbi si haa milkeessu. Si bira haa guuttu abboo. Abdiyyee Arsii. Waan khayrii ta'e Rabbi si jala haa banu. Abdiyyee Arsii 1000. Abdiyyee Arsii 1000. 1000. Maasha Allah. Rabbi sirraa haa jaalatu. Allahu akbar. Abdul Jabbaar Muhammad. Allahu akbar. 20,000. Abdul Jabbaar Muhammad. Meemi du'aayi. Du'aayi Sheekh Abdurrahmaan Abdul Jabbaar. Abdul Jabbaar kee waan kee Rabbi haa dubbatu. Amiin amiin. Homaa sin dhibin. Duniyaan tee gartee walaa hortu. Amiin. Abboo rakkataa maana rakkoo Rabbi si haa taayisu. Amiin. Rabbi si bira haa guutu. Akkana ijaan tol jedha mee sin argan. Komantii bara Isa komantii du'aa itti godhaa jedha. Amiin. Wallahi. Akkana godhaa. Jabbaar kee homaa sin dhibin. Rabbi si haa ta'u. Akkana. 20,000 nu gammachiifte. Rabbi ilma diinati si haa gammachiisu. Amiin. Firdoosin Rabbi si haa gammachiisu. Amiin. Ila sile tokko 30 Amiin amiin yaa bal'oodha. Amiin. Maal jedhan? Tarii badaboo baasaame. 30,000 kunoo. Amiin yaa ballo. Yaa ballo. Yaa bale. Abboo wal barsi yaa ballo. Yaa baale yaa baale lij. Homaa sin dhibin amiin kiyya. Amiin yaa baale lij. Barakaatu abboo diinaaf taate Rabbi si haa ta'u. Amiin. Ilma diin korma diin Rabbi sirra haa baasu. Amiin amiin. Akhiratti immoo firdoosi Rabbi si haa gammachiisu. Amiin. Amiin yaa baale. Maal ammallee Akkas akkas. dhufti maal ammallee maasha Allah tabaarakallah. Akkas wallahi. Abboo homaa sin dhibin. Akkas. Hundumaa Rabbi si haa gammachiisu. Rabbiif taate Rabbi si haa ta'u. Anillee kuma. Duniyaa teessan walaa hortu. Maasha Allah tabaarakallah. Allahu akbar. Rabbi sin haa milkeessu mara keessanuu abboo. Oluma teessan wallahi oluma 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 oluma. Bara maayii ta'e ishee bara maayii ta'e. Irra deebi'aa barreessa. Komentii nu jala sattan irra deebi'aa. Ati tiyya yoomillee riyaala 200. Ati tiyya yoomillee jedhe. Yoo jaalatteetiin hin jette Rabbi si biraan haa ga'u jennaan. Rabbi wajjaan isin hin baasin jennaan. Dhugaa kan jaalatu qaba jaartii maal taata? Kanaaf ayyuma akkasii godhaafi malee keessa seenina. Ila baraayina. Ati tiyya yoomillee jedhee miti yoo fuudhee bira jiraate waliin Rabbi umrii isin haa dheeressu. Ilma nagahaa Rabbi isinirraa haa baasu. Ilma hikmaa ilma qur'aanaa Rabbi isinirraa haa baasu. Ati tiyya yoomillee hin jenne yoo si harkan gahin yoo isinillee mataa sitti kajabaatu taate Rabbi si haa laafisu. Jenne amantiin isii kun yoomillee gashiiti. Asirratti illee gaafa asirraa deemte illee qiyaamatti illee kabashiiti isin. Rabbi firdoosin gartee isii haa jiru. Rabbi isii haa gammachiisu. Hayyee Akkas akkas. laala laala. Waan gammachuuti bar. Waan gammachuuti. Ah, Isin agarsiisurra. Ati tiyya yoomillee hin jenne waan dubartii kan namni gadi qabee ilaalaa irra milkaahaa namaa namaa kanarratti wanni silaa namni milkaa'e namni jedhamu azzawjatu saaliha lakkoofsa tokko irratti akkam. duniyarraa sadarkaan tokkoffaan jaartii gaarii argachuu.